فقال تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. ويقول جل وعلا: واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله تعالى، وهذه وصية من الله للأولين والآخرين. عباد الله، ما بال مساجدنا خالية عن الرؤساء، من الرؤساء والأعيان إلا النزر اليسير؟ ما بال جمعتنا وجماعتنا لا يحضرها إلا عاجز مريض أو بائس فقير؟ ما بال أئمتنا وقرائنا ما بين شيخ هرم وقعيد وضرير؟ أيعاف أغنياؤنا المترفون حضور المساجد والوقوف بين يدي الملك القدير، ويترفعون عن الصلاة مع الفقراء والمساكين وعلى فرش الحصير؟ ألم تر أن الله يسبح له ما في السماوات والأرض والطير صافات كل قد علم صلاته وتسبيحه والله عليم بما يفعلون؟ عباد الله، gabroota Rabbii، كونوا عباد الله، كونوا عباد الله، لا تكونوا عبدة الشياطين ولا عبدة المال. Yaa gabroota Rabbii، gabroota Rabbii haa taanu. Yoo gabroota Rabbii taane, mallattoon teenya masaajida keessaa argamuudha. Salaata shaan cufarratti asitti argamuu keenya, namni fayyaan dhabiin hasafaran kutin asii argamuudha. Asumatti ollaa masjidaatti, mirgaa bitaa masjidaatti, kallattii bitaa kaabaatii fi waan cufaanuu asuma tetteenye wanti jirru hin beeknu. Gabroota Rabbii akkasii miti. Akki jiru gariin sahaabota رضوان الله تعالى عليهم أجمعين: ولقد رأيتنا ولا يتخلف عنها إلا منافق معلوم النفاق جا. Nuti gaafa duraa jamaan sahaabaadha, darasoonni ergamaa Rabbii صلى الله عليه وسلم ورضوان الله تعالى عليهم أجمعين، والله صلاة الجماعة irraa hin hafuu je. Munaafiqoo munaafiqummaan isaa dirree baatee beekamte qofaatu salaatul jamaa irraa hafa je. Ha munaafiqummaan isaa beekamte jechuun nama keessi kaafiraa jechuudha. Ha gubbaan ammootu uffatee, uffata islaamaa uffatee deemu, maqaa islaamaatiin if yaamu, marxoo hidhatee islaama fakkaatu. Ka keessi immoo dhukkubaa, keessi kufriidhaa, kan keessi mokkoraa, kan keessi mormiidhaa, mormiin diin islaamaatti jirtu san qofaa hafaa je. Dhiirarraa ta'eetuma namni salaata irraa hafu jiru. Kanaaf jecha, maali haalli masaajida keenyaa gizee hunda duwwaa taa'uunii? Ija matootii biyyaarraa, ija biyyaarraa nama maatii lamaa fi sadii qubaan lakkaa'amu malee. Maali haalli jum'aa keenyaa, haalli jamaa'aa keenyaa? Maaliif hin dhufne? Nama lallaafaa ka dadhabate, ka ulee dadhabee deemu malee, firraa akka biraa if dadhabe, ka waan biraa jala ce'uuf dadhabe malee, takka hoo nama rakkate dhabaa harka qalleeyyii sanuu cinaan tokkolleen hin dhufu, sanuu rubuun isaallee hin dhufu. Maali haalli a'immaa keenyaa, haalli hooggantoota keenyaa, warri nuun deemu jiru, warra barmoota qabu, warra qara'e has keessa jiru, hizaaban qabu, jaarsa haa ta'u, jaarsa haa ta'u, ka ijaan qabnee fi ka ijaan qabu haa ta'u, maaltuma asirraa isaan hidhee jira? Moo balfaa itti jiraa je? Balfaa itti jiraa qabaataa keenya, abbootii qabeenyaa gurguddoo as keessa jirtu sana maal balfan isaan kun? Warri Rabbii qananiisa kun duniyaatti kennee masaajida dhufuu tana qaanfatanii, haa isaan xiqqeessaa, isaan hir'isaa, fuuldura Rabbii guddaa dhaabbachuu isaan xiqqeessaa, san balfiirraa qabanii moo if guddisu jiran? Akkamittiin miskiinaa dhaabbadhaa? Akkamittiin miila kiyya miila miskiinaa dhaabee bee dhaabbadhee seerana gubbaa salaata jechuutu itti jira. Kana qabdaniinu jechuudha bargaafi jira. Maali kun? ألم تر أن الله، bar yaa ilma namaa, Rabbiin sirraa dureeysaa. Ibaadaa teetittiin haajamu hin agartuuhi. Yusabbihu lahu maa fi samaawaati wa maa fi al-ard. Isaaf salaatu jira, isa kadhachuu jira, isa qulqulleessu jira, isa faarsu jira. Wanni dachii keessa jira, ta samii keessa jirtu cuftinuu afaan siitiin, afaan beeytuun Rabbii siif faarsu jirti kulliin siidha. Qaalii isaa kun jirti bar, qaalii isaa kun jirti, akkuma Rabbiitti ajajjaa kun jirti. Makluuqni afaan hin beekne kun cufti, mukaa fi dhagaa citaa cuftinuu bakkuma Rabbiin kaa'ee taa'u jirti. Sochitti hin jirti. Kun cufti as tasbiiha Rabbii jira, ati hin agartu. Malaayikaa Rabbii ati quban qabdu huyi. Samii torban keessa wanni jira, dachii wanni jira, Rabbi qulqulleessaa jirti. Rabbiin dhabaa kanatti haajawasitti fakkaatini dantaateetiif nasiihaa waan sii tolaa sii ibsaa jira. Waxxeeru saaffaat. Wanni samii keessa bararuu jirulleen akkana goblaa bantee hoggota wali cuftee hoggota bantee deemu jirti. Kun cuftinuu Rabbi guddisu jira ja'a. Kullun qad alima salaata wa tasbiiha. Kun cufti akkatti Rabbii isaa faarsu, akkatti Rabbii isaatii sagadu, akkatti Rabbii isaa kadhatu cufti beekeeti jira. Masaajinni akki ture gaafa duraa, masaajinni ka ture hangaftoota Islaamaa keessatti akki inni ture salaataaf godhameeti, i'tikaafaaf godhamee, ibaadaa jajjaalatamtuuta adda addaa hundaaf godhamee, andiyaa teessoo ammaas muslimtoonni hogguu qabu teessoon isaanii tan diinirra mari'atan as keessa taatee achi wali qabamanii galgalaa fi ganama tatta'anii waa wal gaafatanii walii deebisaa godhanii isiirraa nafu jee nama imaltuu koo taatu malee, takkaa hoo dhukkubsataa ciisu taatu malee, takkaa hoo mootu kan nama uzirii qabu kan rakkoon itti jirtu yoo taate malee kaafunuman jirre jee hawsii shari'aan kenniteef jechuudha. وفيها مدارسهم bakkitti baratan achi keessa, ومعاهدهم madaarisaa fi macaahid jechuun mana barumsaati, sadarkaa qaba malee. Macahanni karra gurguddaati, mana gurguddaa itti baratan akka yuunivarsiitiidha, haaskuulii ol. Kun madaarisa bakkitti baratan jedhaniin. Achi keessa bakkitti isaan baratanii madarasaa macaahidatti baratan waan diiniyyaa ta duniyaatiin achi baratan jedha. Achi keessaa baha je almuluuk mootonni bulchuus masgida keessaa bahuu ture gaafa duraa. Rijaalu dawla ministeeronni cuftinuu as keessaa uumamuu ture jaa. Warri adda addaa shu'araa'ini, hukamaa'ini, warri udaba'anii as keessaa achuma as keessaa herrega ta'an jechuusaayitu. Qaadaatul fikri xiinxalloonni waan adda addaa xiinxaluus as keessaa bahuu ture. Warri himmaan isaanii gurguddoo, yaadni isaanii gurguddaa as keessaa, warri kaayyoon isaanii gurguddoodha. وكانت لهم كبيوت البرلمان akka baarlamaanaatti masjida qaban jee. Baarlamaanni isaanii masjida kana keessaa quba qabaadhu isaa ta'eefi. Majaalisun nuwaab bakka bu'oonni cuftinuu, ministeeronni cuftinuu bakki isaan ta'anitti wal mari'atan amrii duniyaa fi akhiraa barmoota lachuu as keessatti jedhuba. والذين استجابوا لربهم وأقاموا الصلاة وأمرهم شورى بينهم. ربنا أكل جيسان فارس وديبيه أكم جي ربين warri Rabbii isaaniitiif owwaate, warra gama Rabbiin itti yaametti Rabbii isaaniitiif owwaate, kasalaata jabeessanii irra dawaaman ogu takka illee kan hin seeleysine, kan hin forroqeessine jabaatan, wa amruhum shuuraa beeynahum kan ammoo amriin isaanii cuftinuu marii jidduu isaaniitiin taate ja. Mu'mintoonni wal mari'achuunis dirqama barmaa laal. Wa amruhum shuuraa beeynahum ja Rabbiin kunu. Wa amru wa shaawirhum fil amri ja Rabbiin namni isaanuu. Ummata keetiin mu'mintootaan mari'adhu jaan ergamaa isaatiin kan telefoonii samiidhaa irraa hin cinne gisee hundaa'u achi qajeelumatti kennamu gattee isi mari'achiisi jaan. ومما رزقناهم ينفقون warra waan Rabbiin isaanii kennirraa waan Rabbii keessa kennachaa deemu, baafachaa deemu. Kana faatte jirtan na fakkaatti xiqqaatullee. Kaan keessaa qoodan qabnu komiin arreefaan dubbadhu komii mataa kiyyaatiifi miti, komii masgidaati. Masgidaan nu komate. Masgidaan nu komate hiriyaan teemee jettee ana gaafachuu jira masgidni. Mee namni keetii jechuu jira. Komiin san. Isiin tun kunoo tana wanni nurraa barbaadamu. Wanni nurraa eegamu kana gaheen keenya kana maaliif akka dhibooytan, maal abdattan, maal sarrabattan, akkam ta'uu deemtan, eenyu waan isinii gale achi naasi baasa, achi naasi lola kajee jira. Eenyu abdattan, maa as dubbiftan, maa achi dubbiftan masgida. Gurguddaan as jirtan cufti keessanuu, hayyoonni as jirtan, beektonni as jirtan, imaltuun kun biyya sana jirtan maaltu kana isin godha? Guyyaa warri majmu'aa dhufu kun yeroo guddaan isaanii warra ganda kanaati. Kabiraa eessa jira? Masjidni maa akkatti hin guutamne? Masjidni biyya Islaamaa ulamaan Islaamaa itti lallabaa jiran subii isaanii kana. Subxiin isaanii kabiraa dubbatan isin. بارك الله لي ولكم في القرآن ونفعني وإياكم بالآيات وذكر إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله، فاتقوا الله وأطيعوا يجعل لكم من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا، ومن يتق الله يرزقه سعادة الأبد ويبارك له في الأهل والمال والولد، فطوبى لمن وحد ربه وعبد وصام وقام وصلى وزكى وأنفق وتصدق وبر وأحسن وجاد بما لديه وعلى جود ربه اعتمد. ويا سعادة من حفظه الله من العجب والكبر والفخر والأنانية والحسد، ويا ندامة من في الباطل خاض وجرد من لسانه مقراضا لتمزيق الأعراض ووقف لعباد الله بالمرصد يتتبع أوراتهم ويعد سيئاتهم، ونعوذ بالله من شر حاسد إذا حسد. عباد الله، يا قبروت ربي واني وليف دامنو صدا ربيتي صدا ربي waan rabbiin guddaan warra duraa fi warra boodaa hundaa dhaamu jiru. Rabbiin Nuux irraa Aadam irraa eegalee hanga nabiyyanaa Muhammaditti nu dhaamu jiru, hanga ammaa nu dhaamu jiru san irraa. Sodaadhaa rabbii keessan. Sodaa jechuun sodaa rabbii jechuun qaalii rabbii godhu, qaalii rabbii godhu hogguun jiru waan rabbiin godhaa jee godhuu fi waan rabbiin dhiisaa jee dhiisuun qaalii rabbii godhu. Sodaa rabbii jechuunis kana hiikkaansaa, hiikoo biraan qabu. Karaa biraatiin rabbi sodaadheettee arrabbii sodaadheettee if hin sobin, if hin dagin, akka malee if hin godhin. Ni jaamta. Akkas taanaan jaamtee kan deemtu wallaalta, kallattii si baaftuu fi kallattii si baafne iddaa wallaalta. Dhamaatee yoo karaa biraatti hiikoo waan kanaa hiikkattee jiraatte, sheeyxaanni sobee karaa biraatiin si kasaaru jira. Ifirraa haa eegnu. Rabbiin yaada hundarraa furmaata isinii kennaa yoo isin sirrooytanii, rakkoo hundarraa hulee bahimaa isinii kennaa. Nama rabbi sodaate rabbiin ni razaqaa. Maal? Milkii zalaalam. Nama rabbi sodaate rabbiin milkii zalaalamiin kennaaf jedhe. Milkii hoggu takkallee isii keessa rakkoo fi hiraarii fi yaanni hin dhufneen kennaafi. Takkamma asirraa tan oduun seen tanaa miti bar. Waan kenneef keessatti warraa fi ilmaanii fi horii keessattis baraka rabbi keessa kaayaa fi nama rabbi sodaate jaa. Waa jannanni sabatee, waa milkiin sabattee, nama rabbii isaa tokkichoomsee ibaadaa rabbii isaa malee waan biraa ibaaduu dhiise, wallaahi noo milkaa'e, rabbiin noo milkeesse. Kabaatii ramadaanaa soomana bira kutee sunnaa dabalatee, fardii bira kutee halkan dhaabbatee waa xiqqoolleen taatu, wasallaa wa zakkaa, rabbii isaatiif salaatee zakaa kennatee, zakaa fardii bicha odoon dhaabbatin ta sunnaatis kennatee, wabarra haadha abbaa isaatii fi rahima isaa hundaa tola oolee, wajaada bimaa ladee, waan isa bira yaa xiqqaattuu guddattuu arjoomee bakka arjoomaa rabbitti jeetti duba arjummaa rabbii irratti hirkate jedhe. Warri kun waa milkaa'e, warri rabbii waan akkanaa kenneef way noo milkaa'e, noo milkaa'e. ويا سعادة من حفظه الله، يا ملكي ربي نما تيسه، ويا ملكي نما ربي تيسه. مال الرا عجبي الرا ufjajuu jaan san gartee. Ufjajuu jechuun guddina fi arku akkama harma guddina qabna kan akkama if guddifteetuma sheeyxaanummaan kun ati guddaa siin jeetuma nama hundarra siin caala siin jechuu si fidee ujbii jaanii waan san if ajaa'ibuu jechuu bare. If ajaa'ibdee kibrii boona nama hunda tuffattee haqa diddee hoggaa akkasitti himanis haqa darbita, haqa didda. Afaanin diduu baattus qalbiin diduun akkasi kibri jedhamti. Kibri jechuun sani huccuu bareedduu uffachuudhaa miti, kophee bareedduu kaayachuu miti, namoota bareedaa kaayachuudhaa miti, boona kanaa miti. Kun immoo waan san si fide. Facaasii firraa ibiraadee ergifadhu jira jechuudha. Kun dhukkuba, inni kun dhukkuba, dhukkuba wanni dubbannu kun kibrii fi xisdii fi cujbiin dhukkuba gurguddaa. Yoo waan san si fide uffanni kun, ati san finnaan dheeysi. Anaaniyyaa ja ana moo ani jechuun warri wanni kanaa itti jirtu warri Rabbii waan kanaa tiise jechuudha. Warri Rabbii waan akkanaa irraa tiise way numa milkaa'e. Yaa nadaamata man fil baaxili khaat, yaa sheenaa nama baaxila hunda numa daakuu je seenee akka bishaaniitti. Yaa nama way yaa sheenaa nama baaxila hunda, badii adda addaa hunda, waan Rabbiin hayyamin cufa, laga balaa hunda, laga baaxilaa hunda seeneetuma ittiif darbee keessa daakuu, way yaa sheenaa nama sanii. Sheenaan tabaatullee jira, sheenaa namarraa hin baane isa mudatu ta'a. Wajarrada min lisaani, arraba isaa irraa qola baasee galkaa irraa baasee gallakkise. Akka seefiitti waa hundaa muru laala, bakka hunda deemee qat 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 godhaa deemu. Wayyaa sheenaa nama kanaa, akka maqasaatti akkasuma wayin ciru. Naamusa namaa, maqaa namaa busheessuu, ajeessuu, waan kana jecha ka dhaabbatu. Ka gabroota Rabbii bakka adda addaa hundatti dhaabbatee eeggatu. Bakka rakkoo hundatti rakkoo irra fiduudhaaf moggaa mijjeeffatu. Ka hamtuma namaa bichaa haadhee barbaadu. Toltuu namaatillee dubbachuu dhiisee toltuu awwaalaadhaa dhiiroo eessumatti harkadha. Guyyuma tokko naan dogongoru, takkuma naamusi caatu saniiniin qabaajee haatanuma hordofu, wayyaa sheenaa nama akkanaa jedhe. Yaa gabroota Rabbi, haa ifeeynu. Yacuudda wayacuuddu sayyi'aati, hamtuma namaa bichaa lakkaawu. ونعوذ بالله من شر حاسد إذا حسد. ربي خينا مغنفنا، حاسد هندا ربي مغنفنا. وقون حسد سني. يا gabroota Rabbi, if dagannee jirra. Mataa keenya dagannee, ganda keenya dagannee, biyya teenya dagannee, nasihaa biyya teenyaa, ilmaan keenyaaf, ummata keenyaaf yaadutti hin jiru. Akka magaalaan tun itti jirtu numa agartan, cal jettanii ustan malee rakkoo magaalaa ta'e keessa jirtu ni gartan. Waan dalagaan tahin ta dalagaa fakkaattee dalaga taatee ummanni itti wal cinqu jirus laaltaniituma gartan. Odoo agartanuu cal jettanii ilaalu itti gaafatamuu teessan. Ni dandeeysan, odoo itti bobbaatanii sodaa Rabbii jiraattee waan kana ofirraa gaggeessan jettanii. Arra bakka tanuu jira, khaliifaan bakka tanaa nuyi warra dabare boodaan nu as jira, rakkoo dhuftu balleessuu qabna jettanii itti yaadda'uun dhabuun keessan rakkoo addaati. Mataa keenyaa huu rakkisu jira, waan biraa dhiifnee gandaa yaaduu dhiisi, namaa yaaduu dhiisi, mataa keenyattu mataa keenyaafuu nasihaa yaaduutu hin jiru. Firraa kaanee hangachiitti wani deemu jirti, rakkoo guddaan nu bira jira. Akkanaa yoo duniyaa gallakkifne dubbiin sodaachisa, sodaachisa. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم اعز الاسلام والمسلمين، اللهم اعز الاسلام والمسلمين، وخذل الكفرة والمشركين والملحدين والمبتدعين. اللهم اصلح من في صلاحه صلاح الاسلام والمسلمين. اللهم لم شعثنا ووحد كلمتنا وانصرنا على من خالفنا يا ارحم الراحمين، يا ارحم الراحمين. يا رب حبب الينا الايمان وزينه في قلوبنا وكره الينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين يا رب العالمين. اللهم اجعلنا من عبادك المخلصين في اعمالهم واقوالهم واعتقادهم يا رب العالمين. اللهم اجعلنا من فرقة الناجية يا ارحم الراحمين. الهنا، يا اله الاولين والاخرين، فانصرنا على القوم الكافرين، وانصرنا على القوم المنافقين يا ارحم الراحمين. يا رب اجعلنا من عبادك الرحماء الذين ترحمهم يا رب العالمين. يا إلهنا، يا إله الأولين والآخرين، اقسم لنا من خشيتك، اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. متعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا. اللهم اجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يخافك ولا يرحمنا يا رب العالمين، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا يا رب العالمين، ولا تسلب نعمتك عنا، وكن معنا حيث كنا، آمين يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.